بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Du'aa'ii eega salaamata salaataa baafatanirraa kanatti dhakar dhaabnee turree amma immoo jahaffaa kunoo asirraa jalqabna. Allahu laa ilaaha illaa huwa alhayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun walaa nawm lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كرهك آية الكرسي خنا خنتي دي من آية الكرسيين sadarkaa guddaa akka inni qabu namuu ni beekaa jechuudha. Gara hiikaa aayaata jabaa kanaa kanaatti deebinaa jechuudha. Rabbiin warra waan dhagahe irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Hiikkaan isa kanaa kuno jala deema. Allahu laa ilaaha, Rabbiin haqaan gabbaramaan kan hin jirre, illaa huwa isa malee, illaa huwa isa malee, alhayyu inni abad jiraataa kan tahe, inni abad jiraataa kan ta'e. Alqayyuum oguu jennu, alqayyuum haqaan dhaabbataa inni kan ta'e. Alqayyuum jechuun haqaan dhaabbataa jechuudha. Laa ta'khudhuhu hunoo afaan Oromootiin isa hin qabu. Sinatun mugaatiin Rabbi hin qabu. Walaa nawmun hirribninis Rabbi hin qabu. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi isa qofaaf taatuudha. Wanni samiilee torbanii fi dachii keeysatti ta'e hundi isa qofaaf taatuudha. Akkana jedha jechuudha. طيب من ذا الذي يشفع eenyu namni magantaa dhaabbatu, عنده isa bira, isa biratti eenyu namni magantaa dhaabbatu. من ذا الذي، من ذا الذي يشفع eenyu namni magantaa dhaabbatu jedha Rabbiin. Namni magantaa dhaabbatu eenyu, عنده isa biratti namni magantaa dhaabbatu, إلا بإذنه hayyama isaatiin malee. Namni hayyama isaatiin malee magantaa dhaabbatu hin jiru jechuudha. Hunoo يعلم، يعلم Rabbiin ni beeka, ما بين أيديهم waan isaan dura dabre, waan isaan dura dabre ni beeka, وما خلفهم waan isaan booda aanfameellee ni beeka. ولا يحيطون بشيء، ولا يحيطون waa hin naannayan, بشيء waan tokkollee waan naannayan, من علمه beekomsa Rabbiirraa waan tokkollee naannayuu hin danda'anii, إلا بما شاء waan Rabbiin fedhe malee. وسع ballatte yaa Rabbiin, كرسيه kursiin isaa jechuun barcumni isaa ballate, barcumni isaa ballate, السماوات والأرض samiilee torbanii fi dachii torbaniif ballate. ولا يؤوده isatti hin ulfaatu, حفظهما samiilee fi dachii tiisuun Rabbitti hin ulfaatu. وهو العلي inni ol ta'a, العظيم inni guddaadha jedha. Hiikaan suuraa aayatul kursiyyii hunoo kana fakkaata jechuudha. Torbaffaa, لا إله إلا الله وحده Laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shay'in qadiir. Xayyib, isa kana jette jechuu dandeenyaan 10 marraat, yeroo 10 salaata maghribaa salaatan booda jechuudha. Salaata maghribaa keessaa'u salaata maghribaatii fi salaata subii booda. Xayyib, hiikkaan isii tanaahu, hiikkaan isii tanaahu amma hiikkatti odoo hin dabarre, arabii kana isuma kana laaltee bakka arabiidhaa haffazuu dandeessa. Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shay'in qadiir, yeroo 10 salaata maghribaatii fi subii booda jechuu dandeessa jechuu. Hiikkaan kanaa, haqaan gabbaramaan Rabbii tokko malee hin jiru, kophaasaa jechuu. Kophaasaa ka gabbaramu Rabbiin san kan waahilli isaaf hin jirre, mootummaan isuma qofaaf taatuudha, faaruuniis isuma qofaaf taatuudha, kan jiraachisu, kan ajjeesu, inni waa hundarratti dandayaadha. Kan jiraachisu eenyu? Ka ajjeesu isuma. Rabbiin waan hundarratti dandaya. Akkasitti hiikkaan laa ilaaha illallaahu tan ammaan tana qaraane kana jechuu. Kanatti aansitee saddeetaffaan, Allaahumma innii as'aluka cilman naafi'a wa rizqan xayyibaa wa camalan mutaqabbalaa. Allaahumma innii as'aluka cilman naafi'a wa rizqan xayyibaa wa camalan mutaqabbalaa. Kana jette jechuu. Hiikkaan isa kanaa, hoggaa isii tana hoggaa gartee barihe du'aa'ii keessatti akkana jettee kadhattee jechuu. Allaahumma innii as'aluka, yaa Rabbi ani siin kadhadha, cilman naafi'an, beekumsa faayidaa qabu, abba beekumsa faayidaa qabu, wa rizqan xayyiban, kannaa gaariin si kadhadha jettee Rabbii kee kadhatta, wa camalan mutaqabbalaa, hujii Rabbi biratti fuudhama qabuun si kadhadha. Hujii Rabbi biratti fudhatama qabu ta namarraa Rabbiin fuudhu jechu saniin si kadhadha. Allah ittiin si deebi'a. Allaahumma innii as'aluka, yaa Rabbi ani siin kadhadha, cilman naafi'a, beekumsa faayidaa qabu, beekumsa faayidaa qabu, wa rizqan xayyibaa, kannaa gaariin si kadhadha, wa camalan mutaqabbalaa, hujii yookaan dalagaa Rabbi biratti fudhatama qabuu qabduun si kadhadha jechuudha gaa. Dalagaa Rabbi biratti fudhatama qabduun si kadhadha jechuudha. 99ffaan hiikkaa maqaalee Rabbii 99 ja'a. Maqaalee Rabbii 99, walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa kajuu kana itti aansinee isa kana yoo Rabbi jee hiikkaa maqaalee Rabbii 99 inshaa Allah yeroo biraa itti deebina. Kana asumarratti dhaabbannaa, asumarra dhaabnaa. Warra waan dhaga'e itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Irratti ikhlaasa Rabbi nu haa kannu. Jecha tokkollee taatu, kalimaa takkallee taatu gartee irraa yoo fayyadaman kheyriidha. يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Viidiyoo tana hoggaa isin bira ga'e raabsaa. Rabbi biratti ajirii akka nu hundinuu arkannu isinilleen anilleen raabsaa, share godhaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullah.